الحمد لله ولي المؤمنين، أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين، الإله الحق المبين، منه المبدأ وإليه المعتمد وبه نستعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الوصايا الوصية بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. عباد الله، إن الأمم تبنى بسواعد أبنائها وفتو شبابها، فبهم تصنع الأجناد، وبهم يصان الدين وتحفظ البلاد. عباد الله، إننا جميعا نستقبل بداية عام دراسي جديد يتوافد فيه جموع الطلاب صغارا وكبارا إلى المدارس. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, irra caalan dhaamsaa sodaa Rabbii kennaati. Rabbi sodaa walii dhaamnaa. Rabbii keessan sodaadhaa, na sodaadhaa jedha Rabbi. Haga dandeettanii shari'aa kiyyatti dalagaa, dhagayaa waan isiniin jedhamu ee jedha, waan an isinii kennellee sadaqadhaa. Guyyaa kana caalaa duniyatti isin haajamtantu isin dura jira. Namni doy'ummaa lubbuu isaa Rabbi isa baraare, namni hoffale isuma jedha. Rabbii keessan sodaadhaa. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ummanni tokko ka ijaaramu irree ilmaan isaaniitiin, lafaa dhufaa ilmaaniitiin. Namni jabaan ijaarama, goonni isaan ijaarama, bulchaan biyyaa isaan ijaarama, abbaan murtii ilmaan lafaa ol deemtuun ijaarama, biyyi ilmaan lafaa ol deemtuun eegama, diinaalleen ilmaan lafaa ol deemaa jirtu tanaan ijaarama. Yoo awwalli ture, aakhiraa fi wasan illee in bareeda. Yoo jalqabni bade, awwala, aakhiraa fi wasan illeen in fokkata. Nu amma yeroo keessa jirru kana keessatti bara barnootaa haarawa fuula itti deebiniiti. Ilmaan teenna xiqqaalleen guddaalleen mana barumsaatitti fuula deebi'an. Abbaalleen sanitti yaada qaba. Gariin ilmaan keennaa nama sadarkaa barumsaa jalqaba har'a takka jedhee qalamni isaa bocamu jira. Gariin isaa immoo nama xiqqoo achi deemee haga sila bakkan gayintu jira. ومنهم من هو متجه إلى المدارس لمراحل النهاية فيها. Gariin ammoo nama sadarkaa dhumaatirra gahee bara kana malee eebbaaf ka qophaa'e ka geessuuf jiru fa'alleetu ilmaan teenna keessa jira. الكل يتفاوض والكل يممم المدارس يقصد إليها. Marrinuu ka jalqabullee, ka wasaxallee, ka aakhirallee mana barumsaatitti fuula deebi'a. Waan manni barumsaa ijaaramteefitti namooyyuu yaadatti jira, abbaalleen, ilmilleen, barsiisalleen. ثم يتفاوت الناس في الاستعداد لهذه الغاية العظيمة. Garuu namni wayta manaa ba'u akkuma tokko manaa baya. Yaanni namaa immoo wal tara, wal caala, qophii wal caala. Niyyaan namni baratuufillee akkasuma garaagarummaa guddatu iddoo ilmaan aadamitti argama. Ijoolleen barattullee garagara. وإن أول لبنة يجب أن توضع في بناء أبنائنا بعد الإيمان رفع الجهل بالعلم، لأنهم قادة المستقبل وقلب الأمة النابض. Tokkoffaa wanni itti yaadamuu qabu, jalqabu wayta bulukeenni duraa lafa kaayamu, mana barumsaatitti yoo eeggamu, ani wallaala ufirrallee oofeeti ummata kiyya, saba kiyya, biyya kiyya wallaala irraa oofa jechuu yaaduu qaba ilmi wayta manaa bayu. Na ergani maaf bakka oolun qabuuf aabban nan dhiisuuf aayyan nan dhiiftuuf hin deemini wallaala ufirrallee oofeeti ummata kiyyarrallee oofa jechuu niyyaan keessa jiraatuu qaba. Diinaa kiyya ittiin ijaara, diinaa kiyya biraan dhaabadha jechuu qabaatuu qaba. Isaani ka gaafa ummanni ar'a asirra jiru kun biyyee tahe namni biyya tahee biyya kana ijaaruu deemu ijoollee ar'a mana barumsaatitti deemu kana. Haadha Urwatu bnu Zubayri rahimahullah. Taabi'a keessaa nama guddaa Urwaa Zubayri yajma'u baniihi thumma yaquul ilmaan isaa walitti qabee akkana je'aan yaa baniyya ta'allamuu fa in takuunuu sigaara qawmin fa'asaa an takuunuu kibaara aakhariin ijoollee tiyya waa baradhaa Barumsa jabeessaa! jedhee ijoollee ufii gorsa. Yoo ar'allee nu duratti ijoollee xixiqqoo taatan, guyyaan gaafa isin nama isin waliin dhufe ka isin duuban dhufuuf nama gugurdaa taatantu as deemaa jira waa baraa jedhaan. Namni yoo waan baratin ergamaa namaa taya. Wallaalaa taya, horii faa eega, innillee deebi'ee horima san taya. إخوة الإسلام، نحن على أعتاب عام دراسي جديد يذهب أولادنا إلى المدارس والجامعات. Obboleeyyan kiyya yaa dhiira yaa dubartii, guyyaa ji'a har'a keessa jirru kana keessatti nu har'a balbala barumsaa gubbaa jirra. Ilmaan keenna gariin sadarkaa gad aanaa ibtidaa'ii baratuu deema. Kuun mutawassixa garaacha sanawii baratuu deema. Kuun ka Rabbi isaaf fedhe yunivarsitii, koollajjii adda addaa baratuuf deema yeroon isaanii achitti dhumuuf deema. Achi keessatti adaba naamusa baran, achi keessatti akkaataa ittiin jiraatan baratuuf deeman. Mee nu maal fakkaanna jechuu laalla kaa barumsi keenna kun akkami? Wali'anna addiina annasiihatu faqad wajabati annasiiha. Diinan nabiyyii keennaa duraanuu inninuyyuu nasiihaa tola walii dhaamuudha. Tola walii dhaamuu santu dirqamaa isin gahe maal fakkaanna jechuu laalla. Awwalan ilaa awlaadinaa wa faladhaati akbaadina almuraabixiina alaa thuguuri ta'allum binaa'an limajdi ummatina attaliid. Tokkoffaa dhaamsi keenna ilmaanitti dhaamanna. Cittuu tiruu teennaa. Jaalala onnee teennaa ta nyaachifnee guddifne, ta obaafnee guddifne, ilma nu bakka buutee boru biyya tana ijaaruu deemtu, ta ar'a ammoo keellaa barumsaa gubbaa jirtu bakka bareeda, bakka gaarii, bakka diinni namatti hin dhufu. Diinni wallaalaa, diinni diigaa biyyaa, diinni hiyyummaa, bakki inni namatti hin dhufu bakka beekumsaa bakka wallaalaa kana isin keellaa gubbaa jirtan jechuun wallaalinaa. Inna awwala ilmin yajibu an yunaqqasha fi quluubikum. Jalqabni beekumsaa onnee teessan keessatti katabamuu qabu. Ka aqlii keessan dura keessa bu'ee ilmii biraa beekkomsa biraa ka diinaallee ka duniyaallee achitti eeguu qabu huwal ilmu billaahi wa diinih Rabbii keessan baraa diinaa teessan baraa ani eennun na uume maalif na uume maal irratti na uume ka na uume sun maal narraa barbaada jechuu dura baraa fa ayyu khayrin fi insaanin yajhalu rabbahu wa diinah bu'ammaan maaltu jira haga fedhe yoo barate ilmirraa sadarkaa fedhe beyuyyuu yoo ka ga'u ta'e namni Rabbii isaan beyne beekaa maal ta'e inni wallaalaadha يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون جل ربي Jiruu duniyaa akka itti nyaatan dhugan in beekani, jiruu boruutirraa dagamoodha jedhaan Rabbi. Rabbi wayta beekumsa ufii himu, fa'lam annahu laa ilaaha illallaah, beeki haqaan gabbaramaan ana malee hin jiru jedha. Awwalli beekumsa ati baratuu qabdu haga yunivarsitii hin seenne, haga digirii hin lakkoofsifne, Haga akkasuma ammallee sadarkaa barumsa adda addaatti hin deemne Rabbiin kee maali yoo siin jedhan beekuu qabda. Diinan kee maali yoo siin jedhan beekuu qabda. Yoo kanan beekin beekumsarrallee osoo barartee aaqibaan tee kasaaraa. ثم اعلموا أن كل علم نافع تحتاج إليه الأمة. Kulliin ilmiin ummanni itti haajamu. Ilmii duniyallee yoo tahe, ilmii aakhirallee yoo tahe, wallaala ufirraa oofta, ummata islaamaallee in gargaara jechuu yaadi. Bakka feetellee yoo dhayxe, yoo waan feetelleen eebbifamte, bakka eebbifame sanitti ani qonqoo tiyya qofaaf hin jiraadhu, ummata kiyya bakka sanitti in gargaara jechuun niyyaa kee keessa jiraatuu qaba. واعلم أن المسلم يميزه عمن سماه قصده وغايته. أما اللي بيك إما بردا قفامتي، نمني إسلاما ياد إسا، كرور إسا، kaayoo isaa, galma isaattu nama biraatirraa adda isa godha. فلا يكن قصدكم بالعلم تحصيل الدنيا ومتاعها بأي سبيل. Isin namni islaama taatanii barattanii sadarkaa adda addaa gubbaa jirtan, kabarana galaa jirtanillee, yaanni keessan, hamileen keessan, kaayoon keessan, galmi keessan mindaa ittiin nyaadha, duniyaa itti walittiin qabadha, isima keessatti jiraadha jechuun tahu. ولا يكن قصدكم العلو والجاه والسلطان. Ammallee hamileen keessan, karoorri, kaayoon, galmi keessan ummata irratti ol taya, sadarkaa ittiin qabadha, aangoo ittiin argadha jechuu miti. بل اجعلوا قصدكم رفع الجهل عن أنفسكم. Beekumsaan wallaala ufirraa oofa jechuu yaada, ummata kiyya tajaajila jechuu yaada. وأن تكونوا مؤمنين أقوياء نافعين لأنفسكم وأمتكم. أنما إسلاما نما برتي دقري لكوفسيسي doktorummaa argatee profeesara tahee wallaala ufii fi ummata kiyyarrallee oofee, ufillee fayyadee ummata islaamaallee fayyada, fardii kifaayaa ummata islaamaa gubbaa jiru, waan islaamni ar'a dhabe an bakkan gaya jechuu nama yaade tahi. Yoo san dalagaan ati dalayde kulliin barakaasii godhattee rabbii kee birattillee guyyaa qiyaamaa milkoofta. ثم اعلم أن الله سائلكم عن شبابك. Ammallee beeki, rabbi si gaafatuu jira dardarummaa keetirraa. فإنه زمان الغرس والسقي. Yeroon ati dardarummaa keessa jirtu kun yeroo muka dhaabanii, bishaan obaasanii, firee bareeda bor irraa nyaadha jechuu yaadan jechuu wallaalin. Abbaan kee, haati tee har'a osoo hin baranna je'anii mataan isaanilleen qabatu, yeroolleen isaaniin hayyamu. Ani bakka bareeda jira, yeroo kiyya kana balleessuun qabu, qo'annan narraa barbaachisa, hubannan narraa barbaachisa, boruu kiyya yaaduu qaba jechuu laali. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة. Hin deemtu koomeen lamaan gabrichaa jedhan guyyaa qiyaamaa waa afur irraa hagan gaafatamne. Umrii kee maalitti fixxe? Dardarummaa kee eessatti balleessite? Duniyaa tee eessarraa walitti qabde? Duniyaa walitti qabde san eessatti baasii goote? Beekumsa an si barsiise ka diinii, ka duniyaa maal keessatti dalaydee natti dhufte jechuu osoo hin gaafanne koomeen isaa bakka dhaabateen deemu jedhan. واعلموا أيضا أن أعظم سبيل لتحصيل العلوم تقوى رب العالمين. Ammallee beeka, irra jabaan, irra bareenni wanni beekumsi diiniif duniyaallee ittiin argamu sodaan rabbii caalamaa yoo jiraate. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Yoo isin kana sodaattan taate, rakkoo mara, wallaala mara keessa baya isinii godha jedha. واتقوا الله ويعلمكم الله. Na sodaadha, waan isin barbaaddan an isin barsiisaa jedha. فبتقوى الله تنفتح العلوم. Yoo sodaan rabbii jiraatte ilmiin balbala namaa banti. وتشحذ العقول والفهوم. Yoo sodaan rabbii jiraatte aqliin namaallee banamee fahmin namaallee namaa dabalama. لذا ليكن همك الأول صلاح دينك. Kanaafaa ta'u awwalli jalqabni irra yaanni wanni ati yaaddu jabaan diinaa kiyya jabeeffadha barumsa baradheen. والمحافظة على صلاتك. صلاة kiyyarra yeroo irratti eeggadhe salaata. وأن تتقي الله حيثما كنت. Rabbii kiyya sodaadha ani yoo an fedhe ta'e, aangoo fedhe yoo rabbinaa kenne, hujii fedhe yoo qabadhe, bakka fedhetti yoo argame, an sodaa rabbii kiyya qabaadha jechuu awwaluma kanarraa niyyadhu. فإنك إن تحفظ الله يحفظك. Ati yoo ka rabbii kee eeydu, diinaa rabbii keetii ka eeggattu tahe, rabbi si eega jechuullee in wallaalin.. ثم اعلموا يا رعاكم الله أن ديننا يأمرنا أن نجد ونجتهد. Beekaa ammallee ijoollee teenna, diinan keenna diinan islaamaa jabaadhaa nuun jedha, qu'adhaa nuun jedha, tattaafadhaa nuun jedha, waan gad aanuun qabatinaa, waan bareeda qabadhaa nuun jedha. Sadarkallee yoo baatan maa lammaffaa sadaffaa, yoo ijoolleen 100 taate dhibbaffaa maa baata siin jedha. Maal ati sammuun qabduun maraatte? Moo dhuuyden machooyte? Maal tokkoffaan siin hin maluu jedha. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله كريم يحب الكرم. ربين كنا أرجا أرجا جالتا جأن أرجما جالتا. ومعالي الأخلاق، أمل كيسلي الآنا جالتا. ويكره سفسافها، قد آنا أملا وأن ففكتو يرتو ilmi آدم إرا quufu ka inni hin barbaanne Rabbilleen jibba je'an. Ati maa waan badduu ufiin jaalatta? Korrojaafaa maa ufiin jaalatta? Namarraa laaltee morma uf jalliftee, waan ufiin beeyne namarraa qabxii achi gubbaa guuttee, guyyaa gaafa eebbifama keetii kufaatiin maa uf geetta? Maan baranne? Maan qu'anne? Maan barreessine? Barsiisaa maan caqafne? ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. رب جالت جأن تكون كيسا هجي وهي هجته hujii san sirreeffatee haa bareeffatu jechuu jaalata je'an. فاقبل أخي المسلم على دروسك بجد واجتهاد. Yaa ilma kiyya, obboleessa kiyya, barumsa kee qalbii nagayaa, tattaaffiin, qu'annaan fuula itti deebi'i. واصبر على التعلم بحزم وسداد. Barumsa keeti irratti obsi, yeroo fixatan godhin. Alatti eeydee wayta ijoolleen galtu ijoollee waliin hin galin. Bor ufillee kuffiftee biyyallee kuffiftaa. Obsii, jabaadhuu baradhu. فإن العلم لا ينال براحة الأجساد. Qaayidaa barumsi ittiin gayamu, beekumsi ittiin gayamu, boqannaa qaamaatiin beekumsatti gayaa yaadin. ومن لزم الوسادة فاتته السيادة. Namni wayta maraa boraatima qabatee irkatee nyaatee dhugee bashannanee jiraadha namni jedhu, bor biyya bulchuun isa jala tartibi, nama bulu taya, nama tumamu taya. والنعيم لا يدرك بالنعيم. Qananiin qananitti naman baaftu, qananiin qananitti naman baaftu. Namni arra abbaa qabeennaa, bulchaa biyyaa jedhaniin, ka ulamaa amaal jedhaniin kun kulliin rakkoo tarkaanfate, ibiddarraan tarkaanfate bakka ar'a gahe kana gahe malee, namni qananirraan qananitti cehe hin jiru. Duniyaa tana gubbaa jiraatullee qubaan lakkaahama. عباد الله، قد يتعلم الكثير ويتزودون علوما كثيرة. Obboleeyyan kiyya, namni beekumsa qabu har'a baay'ee jira. Ka beekumsa guddaa qabu jira. Ufii ammoo kaayoon kee maali jedhaniin kaayoo ufiin beeku. Galmi kee eessa, maalii deemta yoo jedhaniin galma ufiin beeku. Abba erge, haadha erge, biyya baratee ijoollee achi yaa'e, innillee sanuma waliin deeme malee waan biraan qabu. Hamilee wahiitti hin jirtu. Inni kama kolfaa uffatuma harkarra kaayatee, gatiitirra kaayatee, yuunifoormimaan deemu, daftarri isaa ciccitaa, qalamni isaa caccabaa yookaan sanuuyyuu hin qabu. Kuni kaayoo dhabuudha, galma dhabuudha, karoora dhabuudha. Ilmi namaa sa'aatiin inni qabu herrega qabdi. Sa'aatiin ati qabdutu warqiidha. Wanni ati kanarratti ofirraa balleessitu hin jiru. وأيضا أن صاحب ساحب. Ammallee waa hilli harkisaa si harkifata, magneetii qaba. Namni ati waliin jiraattu kun magneetii wal balleessa, wal harkise wal balleessa. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله. Namtichi amantii amala jaalallee ufiitirra jira je'an. فلينظر أحدكم من يخالل. Tokkoon keessan haa laallatu, an eenyu jaalallee godhadhaa. Namni ati jaalallee godhattee waliin deemtu waa hilli kee duubatti hafaa yoo tahe, atis duubatti hafta. الصاحب يدعو أو يدعى. Waa hilli yookaa nama waama yookaa in waaman. Amala isa isarraa fuuta yookaa ka isa asitu isatu keessirraa fuudha, laman dhabdu. فاختر لنفسك صاحبا صالحا مجدا مجتهدا. Waa hilalle yoo godhattu waa hila jabaa. Qu'ataa, tattaafataa, barataa, nama kaayoo qabu, nama duratti deemu, nama akkasii san laalladhu. Fal arwaahu junuudun mujannada. Ruuhin ilmaan Aadam tun addan jiraattu, nama waliin jiraatti. Gaafa duraatuu haga isiin hin uumamin Rabbiin keenna duyda abbaa keenna Nabiyullaahi Aadam irratti walitti qabe. Waxxuyuuru calaa ashkaalihaa taqac. Allaattiin samaa'ii yoo buutu ta akka ufiiti irratti buuti, walitti hin dabalamtu allaattiin gosa gosaa. Wa kam a'da al-ajrabu sahiih. Akkami gaalli fayyaa hin qabne, faala fayyaa hin qabne meeqa ka dhukkuba itti fide. Ati yoo har'a fayyaa qabaatte, waahila dhukkubsataa waliin yoo waahilte, dhukkuba isaattu sitti taraa. Nama dhukkuba hin qabne laalii waahila godhadhu yaa. ثم اعلموا أن توقير المعلمين والمعلمات علامة على الدين والخلق. أما اللي برسيسا كي برسيفتو تي، nama dhugaa sitti hime, nama waa irraa baratte, nama si dura qalama qabatee, waraqaa qabatee, an barsiisaa jedhee si dura dhaabate, kabaja isaan dagatin. Man allamanii harfan mallakanii abdaa. Namni qubee takka na barsiise gabrummaan na bitate jedha warri salafaa. Nama waa si barsiise jabeessi, hin tuffatin, itti hin coorin, hin arrabsin. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبيين كين أكا جدن: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا. Ummata kiyyaa miti jedhan namni nama isa duraa nama guddaan kabajne. ويرحم صغيرنا، ka xiqqaa keenna rahmatan goon. ويعرف لعالمنا حقه، ka beekaa ufiitii haqa isaan beyne nama keenna miti jedha. Si dura qalama qabatee si caala. Warri silaa waa qaxaru itti amanee in barsiisa jechuun si dura dhaabe si caala. Yoo isarrallee fahmii qabaatte, si dura waraqaa qabaa, ati homaa waan beekumsa qabduun qabdu, namni sin beyne gad jedhii irraa baradhu. ثم الطالب وكذا الطالبة ينبغي أن يحترم معلمه. Barsiisaa kee kabaje, mana barumsaa kabaje, teessoo irra teettu kabaje, balbala cufattu kabaje, foddaa qilleensa sii kennu kabaje, blackboardii irratti barreeffattu kabaje, barataa waliin barattullee kabaje. Yoos ilmiin kabajaa qabdu atillee ilma barakaa, ilma boruu tolu taata. Yoo waan kana marattuuyyuu kabajaan qabaatin, kabajni keellee waan eeggamuuf hin qabu. وأما الاستهزاء والسخرية من المعلم، cooruun, taphatuun, deemsa isaa, ilaalcha isaa, akkaataa inni itti barsiisu, barreeffama isaa laalanii tuffatanii nama barsiisu tuffatuun، فإنه نذير شؤم. Ati ilma barakaati miti, ilma balaati, ilma rakkooti jechuu argisiisa. وصفير لؤم. Ammallee yarummaa qabda, yarumma sitti jiraa. لا يفعله إلا السفيه من الناس. Barsiisaa ufiin diqqeessu, barsiisaa isaan tuffatu, barsiisaa isaatii dhageettuu hin jiru, hin dhaga'u hin jiru. Yoo garjalee namaa taate malee, tuffatamaa namaa kabor jazaan isaallee kanuma tahe, bakka dhaabattu hin beyne, waan taatu hin beyne. Yookaan atillee nama waa barsiisee barattoonni tee boru akkanuma si tuffatan taata. Maalitti beeyta bakka ijjattu? Yoom geette? Hin geenne bakka waa tuffattu. Barsiisaa keen tuffatinii, gad jedhii waa irraa baradhu. Inni karama si argisiisa malee silallee bishaan taatee sin obaasuu. Kitaabarraa laalladhu, waa qu'adhu, nama waa barati tahe. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.